Viidiyoo kana namni share godhellee, namni like godhellee, namni koomentiin illee Allahu Akbar jedhee bira dhaabate, Rabbiin addunyaa aakiraa haa milkeessu. Namni waan kana hirmaate guutuu. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Baga Ramadaanaan isin ga'e jecha, akkuma amma dura haadha teenya tana sagalee taanetti mana kana xumuruufii qabna jennee, kunoo qoraan binnee rabarrabuu eegallee jirra. Mee koomentii jala hundi keessanuu Allahu Akbar jedha. Warri haadhattiin tun garaa isin nyaatu, warri miskiinaa rifattan, warri nama hamilee cabe hamilee ta'uu feetan, warri agartee keessa kana waan gaarii dalaguun, waan bareedaa arguun keessa kana isin gammachiisu, warri ciisa gaarii isinii ta'u, agartee ka share godhellee, ka like godhellee, ka haadha keenya bira dhaabate kun hundinuu Rabbiin agartee jazaa isaa jaannata haa godhu. Wallaahi ani irra deddeebi'ee haadha tana jechuu yoo gargaaru qalbiin na gammada. Sababbiin akka isiin Rabbiin itti faarfatutti natti tola. Warabbal ka'ab, akka isiin Rabbi, wallaahi ani iyyannoo kiyya dhaamee taa'ee Rabbii kiyya eegaa yoo isiin jettu, dhugaadha, iyyannoo fi Rabbi dhaamatte. Iyyannoo kiyya dhaamee deebii Rabbii kiyya eegaa. Ani iyyannoo kiyya dhaamee deebii Rabbii kiyya eegaa. Rabbiin immoo hin daddafee deebii deebiseef. Jala kana muka rabarrabuu eegalee jirra. Akkuma beekamu kunoo iskiriinii jala agartan kana sharaa kana keessa galaa turte. Sharaa kana yeroo hedduu bubbeen keessaa kaasa. Lafallee isinumatu bite. Manallee isinumatu ijaare. Sharaa kanallee isinumatu irra godhe. Garuu sharaa kana bubbee yeroo hunda irraa kaasa. Agartee hara galfachiisuuf mana qaawwa Rabbiin baase kana ni cufa. Rabbiin ni guuta. Namni garaa qabu agartee Rabbiin garaa kana ni nyaachisa, nyaachisee bulcha. Mana garuu sadaqaa jaariyyaati. Qorqoorroon kun dhahamee jala muka eegaleemee jira. Heeroo irraa binnee finnee jechoodha. Hadaabbaa geessinee jala rabarrabuu eegallee jirra. Maarree chaalenjii birrii 500, nam 200 yookaan nam 150, nama 150 irraa yoo arganne, barrii galchinee, siinoo biyyee buufnee, waa hunda goonee nu gaya jennee yaadnee turre. Garuu akka yaadne hin taane. Nam birrii dhibba shan shanii nam saddeet irraa arganne. Akkuma iskiriinii irra isinii tarreessu kanatti nam saddeet irraa arganne. Nam tokko 4700 nuu kenne, nam tokko birrii 2000 nuu kenne, nam tokko birrii 1000 nuu kenne. Kanaan qoraan jala galchinee ijaaruu eegarreerra jechuudha. Sharaa kana keessaa baasuu qabna. Sharaa kana bubbee irraa kaasaa, yeroo garii bubbeen kophaa mannillee xiqqoo caafii irra waan jiruuf jechuudha. Caafii irra waan jiruuf bubbee yeroo baay'ee irraa kaaftee rakkifti jechuudha. Hara galfachiisuu qabna. Waan dhiirti qabne xumuruu qabna. Amma maarree qoraan jala galchinee birriin achi nu harka citte laal. Birriin achi nu harka citte. Birrii dhibba shan shanii nama meeqa irraa barbaannee turre? Nama 150 yookaan nama 200 irraa barbaannee turre. Silaa biyyee siinoon buufneetti, balbala galchineetti, dhoqqee dhiinnee dhoysifneetti waa hunda nu geetti ture jechuudha. Warri jaartiin 18,000 kana silaa itti ijaaru, lakkii, Ramadaana kanaan haa soomaniini manatti na jalaan dabalanii chaalenjii birrii dhibba shan shaniitiin mana xumuri naan jette. Osoo isii godhe hanga tokko agartee muka na hanqate kana gubbaallee ni cufa ture. Muknillee na hanqatee, jalillee na hanqatee, humni kiyya achi dhaabatee jechuudha. Amma maal isinirraa barbaada? Sharaa kana keessaa baasuu qabna. Gartee milkii maal keessa barbaaduu qabna? Wal gargaarsa keessa. Yarhamuka fil ard, yarhamuka fis samaa. Diinillee ji'a Ramadaanaati. Baga isiniin ga'e jechuu hin dagannee, dagadheellee dhiifama. Maaliifi agartee waan kana haga xumuruuf amma nama biyyee siinoo tokko naa buusu. Nama balbala naa qabatuu fi nama biyyee siinoo tokko naa buusu. Dhoqqee ufii dhiita. Jeneetaraan achi ol harkisee bishaan achuma jira, ufii dhiitee itti dhaha. Haadha tana gargaaruu fedha sirriitti. Maaliif jennaan sadaqaa jaariyyaati. Gartee sadaqaa jaariyyaati. Ija hin qabdu. Gartee karaarra dhaabatti. Yeroo hunda masjiidatti arguun kun sitti ulfaata. Gartee haa kadha, garuu fuula namaa dhaabbachuun isiin ija waan hin qabneef masjiida deemtee gara gara deemtee waa funaannataa galti. Sagalee gargaarsii ilma namaa gargaartu yoomillee galmaan si ga'uu hin danda'u. Si galee zalaalam si ta'uu hin danda'u. Garuu mana namaa ijaaruun, mana san keessa hara galfachuun hanga lubbuun jirtu keessatti hara galfatti. Hadha yoo na nyaachifte borullee waan beela'uuf yeroo hunda na nyaachisuu hin dandeettu. Garuu gaafa mana naa ijaarte, mana san keessa galee ibaadaa kiyya godhadhee, masjiida dhaqaa deebi'aa, rizqii kiyya soqataa, waan funaannadhe mana kiyyatti hin galataa, hara galfadha. Guyyaa kam bubbee kana sharaa narraa kaasa, guyyaa kam bubbeen agartee narratti roobni na seena, guyyaa kam galoon na gala jechuurra mana zik jedhee ijaaruuf barbaada. Hadha humna kiyyayyuu invest godhee dhoqqeeyyuu waa hundaa ofii dhiitee gargaaruu barbaada. Maarree nam saddeetirraa birrii dhibba shan shan akkas argannee, nam tokkorraa 4700 argannee, nam tokkorraa 2000 argannee, nam tokkorraa 1000 argannee, nam birrii dhibba shan shanii na amanii nam torban caalu. Iskiriinii isaanii maqaa isaanii asirratti illee isinii dachaasa. Maaliif ragaadhaaf barbaadeeti. Kanaafuu viidiyoo nam 70,000 laale keessaa nam hanganaa argachuun akka Oromootti diqqoo mooraalii na cabsullee, alhamdulillaahi rabbil aalamiin. Kana lallaba keenya dhageettanii warri viidiyoo share godhellee, warri like godhellee, warri bira dhaabateellee galatoomaa, ulfaadhaa isiniin jechuu barbaada. Maarree amma wanni an barbaadu nama balbala kana naa qabatu. Chaalenjii birrii 500 dhiis, yaada jijjiireera, naan taane akkisu. Watakka naan sochoone waan ta'eef naan taane. Nama balbala kana naa qabatu. Nama siinoo tokko biyyee naa buusu. Ofii dhiitee itti dhahee si garsiisaa siin jechuu barbaadeeti. An humna kiyyaan bira dhaabbachuu qophii jira. Mee ati hoo nama hara galfachiisuu barbaadu? Gartee sadaqaa sadaqaa jaariyyaati. Wallaahi adada isiin keessa galtee baatuun, adada isiin haratti galfattuun, adada waa keessa keettee qollofattee baatuun hara galfatta ni gammadda qalbii keettu tasgabbaaya. Namni kana godhuu barbaaddu bee haloo naan jedhi. Rabbiin sirra haa jaalatu. Viidiyoo kana namni share godhellee, namni like godhellee, namni koomentiin illee Allahu Akbar jedhee bira dhaabate Rabbiin addunyaa aakiraa haa milkeessu. Namni waan kana hirmaate guutuunuu Rabbiin haa milkeessu. Anaallee du'aa godhaa, anillee du'aa isinii godhaa. Yarhamuka fil ard, yarhamuka fis samaa. Warri lafarraa rahmata walii godhaa, ani samii rahmata isinii godhaa jedhe Rabbiin kiyya. Jazaakallahu khayran.